Arka fuunee akkam jirtu kabajamtoota keenyaa Prime Media irraa oduu sa'aatii kanaa qabannee isiniif dhiyaaneerra. Oduu sa'aatii kanaa waliin an Daraartuu Dassaatii jalqaba irratti hangafoota oduu. Ministeerri barnootaa COVID-19n booda hojii barnootaa jalqabsiisuuf haal duree taasifaman irratti pirezidaantota yuunivarsiitii waliin marii taasisaa jira. Magaalaa Finfinneetti piroojektiin lammiilee miiliyoona 1.2 COVID-19 irraa baraaruu danda'a jedhame ifoome. Aangoonni biyyoota Afrikaa lixaa shan rakkoo siyaasaa maalii keessatti mudate hiikuuf gara biyyaatti imalan. Amma oduu tokko tokkoon. Ministeerri barnootaa COVID-19 booda hojii barnootaa jalqabsiisuuf al duree taasifaman irratti pirezidaantonni yuunivarsiitii waliin marii taasisaa jira. Ministeerri deetaan saayinsii fi barnootaa olaanoo Saamu'eel Kifilee akka dubbatanitti COVID-19n booda hojii barnootaa jalqabsiisuuf kallattii ka'ameen dhaabbilee barnootaa fi leenjiiwwan gara hojiitti wayita deebi'an haala simannaa barnootaa waliin walqabatee haal dureewwan tarsiimoo bulchiinsaa fi barnootaa raawwatamuu qaban irratti mariin ni taasifama. Barnootni bara 2012 osoo hin xumuramin sababa weerara koronaa vaayirasiin addaan cite haala kamiin goolabame barnootni bara 2013 eegalama kan jedhu irratti xiyyeeffannoo gochuun karooraa fi qajeelfama baasiin hojjechuun dhimma yeroo itti kennamu miti jedhaniiru Dr. Saamu'eel. Oduu birootiin caffeen Oromiyaa yaa'ii idilee 12ffaa waggaa 5ffaa bara hojii caffee 5ffaa isaa adoolessa 18 irraa eegalee geggeessuuf jira. Caffichi ajandaalee adda addaa irratti mari'achuun raawwii karoora bara hojii 2012 gamaggame kallattii karoora hojii qaamolee mootummaa kan bara 2013 bal'inaan irratti mari'achuu fi raggaasisuuf jira jedhameera. Caffee Oromiyaatti gorsaa olaanaa afyaa'ii kan ta'an obbo Abtaamuu Damisee akka dubbatanitti wixinee labsii baajata dabalataa bara 2013 akkasumas wixinee labsii bishaanii fi dhangala'aa naannoo Oromiyaa murteessuuf ba'e irratti mari'atamuun akka raggaasifamu beeksisaniiru jechuun kan gabaase OBN'dha. Magaalaa Finfinneetti piroojektiin lammiilee miiliyoona 1.2 COVID-19 irraa baraaruu danda'a jedhame ifoomsame. Piroojektiin fayyaa keenya harka keenyaan jedhu kun kaka'umsa garee dhaabbattoota ro'aa fi daalbaarg jedhamaniin akkasumas walta'iinsa dhaabbilee mootummaa miti mootummaa fi tola ooltootaan kan hojjetamudha. Piroojektichi lammiilee magaalaatti koronaa vaayirasiif saaxilamoo ta'an miiliyoona 1.2 deeggarsa meeshaalee qulqullinaaf gargaaran ni taasisa jedhameera. Piroojektichi ji'oota 6 kan turu yoo ta'u deeggarsa meeshaaleetti dabalee dhukkuba koronaa vaayirasii irratti hojii hubannoo cimsuu akka hojjetus ibseera jechuun waajjirri bulchiinsa magaalaa Finfinnee beeksiseera. Oduu birootiin yuunivarsiitiin Finfinnee eebba barattootaa virtuaaliidhaan taasisuuf jira. Yuunivarsiitichi sanbata dhufu adoolessa 18/2012 barattoota digirii 2ffaa fi 3ffaa barsiisaa kan ture 5,600 ol kan ta'an karaa virtuaaliidhaan eebbisuuf jira. Kunis kan ta'e sababa weerara dhukkuba koronaa vaayirasiitiin namoonni baay'een qaamaan bakka tokkotti qabamuun waan hin danda'amneef jedhameera. Ragaan fuula feesbuukii yuunivarsiiticha irraa argame akka mul'isutti sagantaan eebbaa kun ganama sa'aatii 2:00 walakkaa irraa eegalee televizyiinii Itoophiyaatiin tamsaasa kallattiin kan darbu ta'a jedhame. Oduu alaatti wayita ceenuu Sudaan humna bittaa maallaqa biyyattii fooyyessuuf. Karoorri kunis sirreeffama baajataa biyyattii kan bara 2020 faana ji'a hagayyaa dhufuurraa raggaafamuuf jira. Kanaanis humna bitiinsa maallaqaa biyyattii sirreessu, deeggarsa bittaa boba'aa fi gaaziif mootummaan godhuuf dhabamsiisuun balaa COVID-19 dinagdeerraan gahu maqsuuf kan yaadame ta'uu himan Hamdok. Jijjiirama taasifamuuf yaadame kanaan booda dhaabbileen dhuunfaa boba'aa daldaalaaf gara biyyattii akka galchuu danda'an ni eeyyama jedhame. Gaaga'ama dinagdee biyyattii irraan gaheen qaala'insi dinagdee dhibbeentaa 100% ol ga'uu dhiyeessiin nyaataa, elektiriksiitii fi daawwaa daran gadi bu'uudhaan mormii ka'een geggeessaan biyyattii yeroo dheeraa Omar Hassan Al-Bashir aangoorraa akka buufaman taasifamuun isaa ni yaadatama. Fooyya'insa dinagdee fi siyaasa biyyattii deeggaruuf dhaabbileen gargaarsa addunyaa kan akka IMF biyyattiif gargaarsa maallaqaa liqii fi gorsa kennaa akka jiran Reuters gabaaseera.
Anga onni biyota Afrika lit ashan rakko si asa mali kesati mudate hikuf gara biyatiti imalan. Tibbana magala gudditi biyatiti Bamako kesati mormi kain namon hedun ajifamun isani niyadatama. Kanafis mali kesati mormin hamma chal fejra. Rakko si asa biyatiti mudate hikuf misunisoni gari dinagde biyota Afrika lit a e kaos gari le si asa biyota kesajurani nimarisu jadame jura. Kanandura mormi mormitotafi presidenti biyetti Ibrahim Abubakar kattawolin taasifame himmilkofni. Sababin isas mormitoni biyetti presidentici ango akagadilakisan gafatan. Jilli presidenti Niger Muhammadu Isofu tindurfamukun angota biyota Nigeria, Ivory Coasti, Ghana fi Senegal ofkesa kaba. Presidentin biyetti Ibrahim Abubakar katta ango akagadil isanif iban ittiammacha rufejra. Walitti bu'insa rakkoo siyaasaa kana ordofee lubbuu namoota 12 darbu BBC'n gabaaseera. Oduu bir'ootiin daandiin qilleensa Qaatar biyyoota liigii Arabaa 4 beenyaa doolaara biiliyoona 5 akka kaffalaniif gaafate. Biyyoonni liigii Arabaa Egypt, Bahrain, United Arab Emirates fi Saud Arabiyaan daandii qilleensa Qaatar bara faranjoota 2017 eegalee qilleensa isaanii irra akka hin balaliineef ugguranii turani. Yeroo sanatti biyyoonni kun tarkaanfii kana kan fudhatan Qaatar garee shororkeessitoota ni deeggarti jechuudhaan yoo ta'u Qaatar garuu dubbii kana ni aalti. Hojii gaggeessaa olaanaan daandii xiyyaaraa Qaatar Akbar Albakr Ibsalaataniin ugurri biyyoonni kun daandii xiyyaaraa kana irratti ka'an dhaabbaticha irratti badii guddaa akka qaqqabsiis yoo himan biyyoonni kunis beenyaa doolaara biiliyoona 5 nuuf kaffaluu qabu jedhaniiru. Rakkoo kana mariin hiikuuf yaaliin taasifame hin milkoofne kan jedhan hojii gaggeessichi mirga keenya kabachiisuuf manni murtii idil-addunyaaf ni himanna jechuun isaanii kan gabaase Aljaziraadha. Lammiileen Israa'el haala to'annaa fi ittisa COVID-19 muummee ministeera biyyattii Benjaamin Netanyahu mormuun hiriira bahan. Mormitoonni kumaatamatti lakkaa'aman muummicha ministeera biyyattii akka aangoo gadi dhiisan gaafatanii jiru. Netanyahu COVID-19 xiyyeeffannoo barbaachisuuf hin kennan osoo vaayirasichi to'annaa jala hin oolin sosochiin akka jalqabamu eegalan jechuun komatan jedha gabaasni Aljaziraa. Imannaa malaammaltummaa sadiin mana murtiitti deddeebi'aa kan jiran muummeen ministeeraa Netanyahu amma ammoo koronaa vaayirasii to'achuu fi ittisuu irratti dadhabiinsa agarsiisan jechuun mormitoonni torbee lamaan darban kana karaarratti bahanii mormaa jiru. Namoonni 34 kan hidhaman yoo ta'u poolisoonni biyyattii mormii ka'e bittimsuuf gaazii bochisuuf fayyadamanii jiru. Mormitoonni 34 to'annoo jala ooluun isaanii beekamee jira. Israa'el keessatti namoonni 52 ol COVID-19 yoo qabaman 419 ammoo lubbuun isaanii darbeera. Oduu dhumaatiin Tiraamp qoonsilaawwan Chaayinaa USA keessatti argaman baay'inaan cufuuf aggaamaa jiru. Doonaald Tiraamp qoonsilaa Chaayinaa Hiwustan keessatti argamu sa'aatii 72 keessatti akka cufamu kaleessa ajaja yoo dabarsan tarkaanfii dabalataa akka fudhatanillee ibsanii jiru. Tiraamp kaleessa ibsa masaraa White House'tti geggeessitootaaf kennaniin akka jedhanitti qoonsilaa Chaayinaa Hiwustan keessatti argamu akka cufamu erga murtaa'ee sa'aatii muraasa booda mooraa qoonsilichaatti ibiddi mul'ateera. Chaayinaan gama isheetiin gocha USA kana kan balaaleffatte yoo ta'u tarkaanfiin fudhatamaa jirus walitti dhufeenya biyyoota lamaanii ni booressa jetteetti. Aljaziraan akka gabaasetti Chaayinaanis qoonsilaa USA Chaayinaa magaalaa Cheengdu keessatti jiru cuunfuun haloo ba'achuu ni dandeessi shakkiin jedhu beekamee jira. Xiinxaltoonni akka himanitti tarkaanfii amma pirezidaanti Tiraamp fudhatan kun qaama tarsiimoo Ameerikaa fi waayiloonni ishee Chaayinaa irratti dhiibbaa taasisuun dhabamsiisuuf godhamuuti jedhu. UK'n dhiyeenya kana dhaabbata teelekoomii Huawei neetworkii 5G akka hin gabbifneef ugguruun ishees ni yaadatama. Egaan daawwattoota keenya oduun qabannee dhiyaannee kanneen hangamaa turan oduu dhiyeessuun kan si waliin ture Daraartuu Dastaatii oduu birootiin hanga walitti deebinutti nagaan tura.